Akkana jiiti. Dhalaaletti na himi. Qaqqabatamuu bilaa. Mucaa bareedduu sana dubbisanii siree faamilii irratti kuffisanii akka muuzii irraa qunchisanii akka warra garii baatu irraa shubbisanii. Wanni jaarsa kiyya jala taa'eef. Kee ofitti kakaasee utuu hin quufin bu'ee tammarraa na gubaa. Waagwaa maay qeerroo fi qarreetti yoo boojaa boore akti deebi'een jiraalalee viidiyoo isin gootan hamma danda'e fataa zanaarra jira, isinilleen abdiin qaba akkana wajjin faa bilichi jettan. Please, namni viidiyoo mention gootanii ani osoo asirratti hin fidin akkanatti dhaarra. Viidiyoon baay'ate, humnaa ol baay'ate mention iin sababa saniif viidiyoo maraa qaqqabadhee dhufuu yaalaa. Warri haaraa taatan channel ii kanaaf subscribe gochuudhaan ati zanaaf fataa jedhee kanatti daamuu dandeessanii, viidiyoo kennas like gochuudhaan yoo isinitti tole hiriyoota keessaniif share gochuun irraanfatanaas bishaan wayiif bira kaahaa bira keettan malee ilaalina viidiyoo kenna fataa zanaa kash gochaa nyaatta waan ta'eef gara viidiyoo. Kaapputeen warri jaabura akki tujjaara isaanii. Hai, ahorichi. Nagaa. Nagaadha. Ati yaa tujjaara sanii maali aruuza kee maa miidhaan galfate? Namni jira. Wanti niin bari makiinaa dhiisee miilaan galfadhee fuudhu beekta? Tijjaanan fuudhe saniitu makiinaan dandeenye nyaachisti. Laala, akkana jiiti. Dhalaaletti na himiti. Bikkaan hojjedhu haara bu'aa. Bro kiyya, feestaaliin birii lama lama baay'eedha, feestaalii jala keettee hin fuutu maa. Riyaad Baale Jaabura Act si argee boo'ee yoo dhiqoo gadi buune hoo. Fraol GR Jaabur Act what? Hassan Jaabur Act emotional damage. Emotional damage. Diyaa Qasim Jaabur Act oh my God. Rooba Ahmad Umar Jaabur Act bishaan afaanitti naqadhu. Xiqqoo gadi buune yoo ammas Ali namaa Jaabur Act kottuu ilaali ajaa'iba kan. Boonaa ol Itoophiyaa Jaabur Act eessa jirta? Sa'ad Jaabur Act eessa jirta? Maammee Baarenti Jaabur Act, Leeniz Alam Jaabur Act. Okay, viidiyoo isin akkanatti minciq gootan kana mee haalaan. Si barbaadde itti fincaa'inaa jenne. Maal fincaa'an jiru? Iskiriinatti agarsiisa. Ilaa si argee boo'e. Ere isbii kun baraate waraa ijoolleen tun indiisi argee boo'e. Kunimmaa dhiisan waan jedhu viidiyoo ijoollee sana waan jedhu rabbiin isin haa gargaaru bicha. Riyaad Baalee Jaabuu React eessa jirta Jaabuu? Eessa jira bara taa'u jira bara. Furaa keessa dhiisee taree bannaa sun. A'a, mucaan xiqqaan oofuu bicha akka hin taane. What? No. A few moments later. ለመሆኑ መኪናውን ለመስረቅ ምን አነሳሳክ? ክቡር ዳኛ፣ መኪናው የቆመው መቃብር ስፍራ ነበረ። እና ቢሆንስ? ባለቤቱ የሞቱ መስሎኝ። Zamana badaadha jechuu bar ati duunaan fudhatan jechuudha. Salah Adit Jaabuu React kofla papa. Okay, what the hell is this, man? Ati naaf kennime jaalala. Hoyaa bontuyyee hedduu si jaalladha. Dinqiin fituu fadii hojiruun jaalala. Hoyaa bonayyee hedduu na tola. Waggaa jahaatama yoo fagaatee jirana. Ittiin garuu afaan ifirraa xaragaa jirti agartanii hin feene jechuudha. Like dhugaatii kana hin feene. Gin Oromoo garam garami, Oromoo garam garami. Warra soddaan itti hin kofalchiisin, billaa aleek. Khalid OG Jaabuu React eessa jirta kolfime? Billaa aleek kanan kofla malee. A'uuzu billah. Usnaa usnaa usnaa. Eenyu fakkaatasa? Mucaan gaa. Ee. Xiqqoon ni diimate malee akkumaami. Gama duubaa kana faadhaan bara bumarraa mura. Waan hubanne. Akkamitti? Ni beeynaasa, ijoolleen ammaa ollattis ni baati. Oh! Look! Mucaa xiqichatti irraa gabbee aduu jira isa billaa aleeka. Eeyiman gaafa kana bara power ii jajjaba qaba. Immoo billaa aleeka. Shuuf, waan an jedhu kanaaf namni comment ii hin taane ni na barreessa. Billaa aleeka ishii. Ifama jechuun an ishii jechuun na barate. Like akkaataa naannootti guddatte illee yeroo garii barbaachisaadha. Akkasumas ishii namni hin jenne hin jiru Itoophiyaa keessaa Oromoo kabajate yeroo takka takka tole jettan malee. Na billaa aleekan dammoo bakka itti fayyadamna. Ani Muslima. Aaroon Ijaaboo React. Okay man, okay man. ሁሌ የምትነፋረቀው አንተ? ነው ግብዳው። ሚስቴ ድንግልናዬን ከወሰደች በኋላ አልፈልግህም አለች። እና ለምን እርጉዝ መሆንን ለምን ነገርካት? Way no way. Ani hin agarre. Ani hin agarre. Alaayyo. Testi Jaabuu React. Maal nyaabbe, maal taate? Ammaa isaa tokko hin barbaadu. Edeessa bultee, eenyu wajjin bulte? Maal, anni sitti meeramtee, obboleettii koo wajjin hin bulee miti. Maa sobda, obboleettiin kee na wajjin bulte moo? Oh my God, bro. Ay, gini viidiyoo kanarraa haa dubbannu yeroo takka takka jechuudha. Afuma ati jaartii namaa yookaan dubartii namaa osoo jaartii qabdu jechuu jalqabde, jaartiin teetillee akka jedha beekee. Suusitii Ajaa'ibu React, amala dhalaalee ilaalii hoottu. Bareedduu sheekashtii magaalaa hobbee aannan bitettee joogaa fannifattee gisee makriibaa wanti maayikiroo deeyitee aannan bishaan isaa magaalaa gadiitiin bitettee wanti karaa duubaatiin naannoo itu qaqqabatamuuf ilaala. Siin beekee geelee aannan bishaan jaa maayikirootti atiis magaalaa gadii aannan magaalaa gadii bishaan jettee maayikiroon baatu. Wanti ati deemtuuf dhiira barbaadee wanta kallee hin jirtu, chaansii manaa gabbaa keessa qofa qabdamni isinii hime. Maatiileen arra booda ilmaan keessa aannan binna jaalee akka manaa gadi baatu isinii beetu jira. Walumaa shokola barbee. Tu aan dhiira ta'ee akka dhalaaf ta'u natti hin tolu malee. Fucking it. Saalaa Hadid Jaabuu React jedhee kofla paappaa. Raachuu, intala kana nan gaafadhachaa turte miti, gaafateetta moo? Har'a nan gaafadhaan. Hin dhiisu har'a. Har'a ammaa dhiisuun qaba. Nan gaafadhaan. Ay Raachuu. Qashtii, qashtii. Rakkate. Waa si gaafadhu, dhiifama. Rakkoon qabu, na gaafadhu. Gaaffii kana yeroo baay'eedhaaf sin gaafadhee har'aa boru sodaachaan ture dhugaa. Maal, rakkoo qaba, na gaafadhu, maaliin ni waasa? Yeroon gaaffii kana si gaafadhu garuu akka waan biraatti akkanaa shakkin. Wayii, si shakku dhugaa rabbii, maaliidha natti mi waasa? Gaaffii kana yeroo si gaafadhu garuu keessi kiyya dhiphachaatii sodaachaatii si gaafadhu. Maaloo, dhugaa na gaafadhu, rakkoo. Si gaafadhu ree? Na gaafadhu. Safara keessa saamusaan meeqan gurguramu? Ay Raachuu, ay Raachuu, akkana si qooste hizbiin keenya barra. Saambusaa. Sidii galle malee saambusaa. Saambusaa jedhee gara biraa deemaa jira Raachuun keenya. Gannaa ta'e kee Jaabuu React. Okay, habibi, what do you say, man? Yoon barbarree laga dhaabee sangaan badee keessan dheeduu, yoon jarjaree bira baasee harkaan qabdee keessan geessuudha. Haayiluu Disaasaa yoo yaadattu ta'e, mucaa bareedduu sana dubbisanii siree faamilii irratti kuffisanii akka muuzii irraa quncisanii akka warra garii baatu irraa shubbisanii. Fakkeenyaaf, hinaaffaanii micciiree qabeenii yoo bariiteen saawwa yaastee dafinee na yaastu gaangee, yoo nama malee nama yaaddee muujalee na nyaattu waan keedha. Isinii dabaluudhaaf, mucaa boddosee jakuullee jedhee sossobee na fuudhee, birriin okkotee shan guutee jedhee sossobee na fuudhee, yeroon okkotee harka kaa'u barariin ukoo na guute, yeroon boorsaa isaa harka kaa'u rigaa 55 fuudhee. بالله عليك. Kan na dhibe kan haadha isaatii sabbata mudhii irraa na hiiktee ilma ishee gannatti dhiiste. Sabbata mudhii irraa na hiiktee ilma ishee gannatti dhiiste, haguudduu lafatti dhiibee haduutuuf natti gannatti dhiibee, ani hin duune galata waaqii. Wantichoo safara isaatii ciiseen ilaale karaatu turee mi'aa akka baadu'etti. Sinii galeera amma. Ciiseen ilaalee akka yaraatu. Turee mi'aa akka baadu'etti. Sabrii Oroo Galamsoo Jaabuu React, hantuutni dhukaasa banuu fi kottu ilaali. Okay. Magaalaan Niiworkii hantuunni diina ishii tokkoffaa ta'uu labsite. Hantuutaan kan rakkatte magaalaan Niiworkii horee to'atuu kan jalqabaa qaxarte. Magaalaa Niiworkii keessa hantuutonni jiran miiliyoona 2 olitti tilmaamama. Waraanni hantuutaa fi Niiwoork jidduutti gaggeeffamaa ture jidduu kana ajajaa haarawaa argate. Kantiibaan magaalattii Eriik Adams dubartii Kaatiliin Koraatii jedhamtu baay'ina hantuutaa dabalaa jiru qolachuuf yeroo jalqabaatiif nama hantuuta adamsu Niiworkitti qacarte. Anka jedhu, ijoolleen tuni waan akkana akkanaa eessaa dhageetteedha bar? Informationii akkanaa fiddanii maa gurra keenya ka duraanuu nu cufame haga sirra fuutanii qaruuraa nu naqxan? Like qonyanyaa moo maali wanni gurra keessaa yaasan takka maali? Like waan qaruuraa wayina fakkaata, maa daffinni nu gootan jedhaa bar inde. 144 Jaabuu React, ijaa akkanaa nu haa kennu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faaxochee. Maal raasuu jirti qoy? Kunooti biyya Awurooppaallee teennee aannan hin raafanna. Maasha Allah. Wanni jaarsa kiyya jala taa'eef, ennaa mana haadha abbaa keetii jirtu jannanni luka isaanii jalaan. Eega Maammadoo bira dhuftee hoo jannanni asiinii luka isaa jala Faatee. Wallah maashaallah malee hedduu takka bareeda malee wallah inshaallah rabbii warra akkasii sin haa kennu maal jennare. Ani Oromoodha Jaaboraatti dhugaadha moo soba? Guyyatti daqiiqaa 30 ol bilbilaan haasa'uun dhibee dhiibbaa dhiigaa akka fidu qorannoon mirkanaa'e. Boo ani jara kanan amanu malee jara kana waan isiin asirra gadhiisu tanan amanu malee. Ani Oromoodha Jaaboraatti. ቆይ ግን ስንት ዓመትሽ ነው? ኧረ እኔ ገና ልጅ ነኝ። Okay. ልጅ የሚለው ቃል ተገልብጦ ጂል لا عليك ورا والفتي وال Haadha faatee. Gurbattiin tantu maal godhu sa'aatii 24 haadha faatee haadha faatee jedhaa oolte guddoo haadha faatee keessatti hafi ati jedhan barataa warra jedhan. Maal haadha faatee jedhaa ooltaati? Dubrummaa seenaaf kan ta'a. Durbummaa jedhan asi kennuun barbaadu yoo kanaadaa taate malee. Maaltu asii si ga'e? Rabbatu darajaa kana naa kenne jecha. Mee sirba akkaan jaalatu tokko na sirbi. Amaariffaa waliin beektaa? ውድ ተመልካቾች Mee dhugaan itti mee friend ni qabdaa? Ani jaalallee qaba. Dan already dan siniif itti eertee jechuudha hin qaba eega jette qabdi bakka arifaate. Maraa Adam Jaaboraatti jedhee qofde. Abro kiyya. Kif nagaya. Maal gaa maaliif akka taatee isa gaa hawaasa bilbila pattern hin qabne nama bilbila pattern hin qabne jettu dhalaa dubrummaa qabne waan ta'eef. Maal Ka jedhu bor dhalaa bicha harrammaati wanni kun maraa kadime. Ati hoo ka isii bira dhayxe isii dura meeqa bira dhayxe kan keen beekamu ka isiin beekama hayyee balaan tanaa barammaan kana. Dhiiroche yoo fi qulqulluu taane dirqama argachuu qabna gaafa fuunu dubrummaa yoo fi qulqulluu hin ta'in khalas kam akka keetii tokko dhufee balleessee tare bakka amani fudhadhu. Saad Jaaboraatti dafii kottu. Ni maraate hoo. Dhiiraa nama lakkaafta amma. Wanta nuti dabarsine hedduu ajaa'ibaa. Wayita yaadadhu duddanna dhukkubaa. Dhugumaa dugdassi dhukkubaasan dhiira jedhee siree yaabbadhee kee ofitti kakaasee utuu hin quufin beetan marraa na gubaa. Fuck, man. Get your ass on, boy. Boy, you get your goddamn ugly ass. Waa jedhu dhiira jedhee fitti kakaasee itti iyyuu dammoo rabbi isaa fuudhu. Waraa kana maqaan isaa ta'e jama malee jedhee love you Jaaboo react kakaka. What? Hey! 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 Buuni jaraa namatti tolaa jiru waan waggaa meeqaaf dure yaaddee caffaraa jira malee. Raata Mustafaa Jaaboo react shuqquxii teessan kottuu laali. Ittiin ol seenaa. Galma qabsoo kee warra seena inna fiduufan. Bannaa xiqqoo takka malee maakiin. Galma haraaraa. Galmi galmeedha madhee hayyoota inna fiduun koosoo galaa dhaloota. Natti sirbuudhaaf addatti nyaara nan sirba seete. Waan takkitti hedduu takka bareeddi xiqqoo takka bannaa isin gaafa biyyaa baatii jechuudha lakkaa maakiin ayi maakii ta'e nama. Gin yaa'u maakiin yaa'u namni maakiin jaalanne jira gin Oromoo ta'e namni maakii jibbuun jira gin hin jiru malee nama tokko tokko taate malee like afaanumaan jedhan malee namni maakii jibbuun jiru. Like waan ofii abbattu jabeeffata waan ta'eef we love you maakii ta'e wallaahi. Si Jaaboo react an kana na dhibee kana. Obboleetiiti. Osoon heerumin dura footoo gadhiista, muuziqaa gadhiista, seexaan adda addaan gadhiista. Garuu dhugaa heerumtee booda quraana gadhiisti, sheeka gadhiisti. San booda du'aa naa godhaa. Duba an kan na dhibe. Ni heerumte jennama ni islaamite jenna. Anyways, akka lachuuttuu faa fudhannu, inni heerumtee illee heerumteertiin islaamumtee gin inni islaamumne islaamuma. Namni gaafa bultii keessa seenuun jijjiirama. Brother, ana qalalli godhe si haa deebisu obboleessa kee. Bultii keessa gaafa seentu jaabuun anin ammaan kan akkanatti iyyee waan arge ilaalee minaamin jedhu kana gaafa bultii keessa seenan naawur, brother, naawur, jireenya kan kee takka jettee nama ida'amtee jalqabdee jirta jechuudha. Waan ta'eef, so sababa saniif namni kamuu gaafa fuudhe hin jijjiirama. Riskiin hin dhufti. Bakka imaan qabiis taata malee. Ani Oromoodha, Jaabuu React. Harree fi dhiiraa sossobanii fe'atan waan ta'eef amalaan qabadhu. Dhiirumaatu shamarranis harrees sossobee fe'a malee shamarran dhiira sossobdee feetuun hin dhageenye. Asirra waan takkaa jedhu maal jetti beektee? Oromoo nyaachisanii nyaatanii jette. So kabajamtoota jaalatamtoota Jaakii Jaarri Act, qophiin keenya karaa kana fakkaata. Ammas viidiyoo yoo danda'e ammaan kana gaafa kolleejiin cufamtee guyyaarraa isinii gadhiisuu yaala. Dammoo mention haaraa osoo hin taane mention duraan isinii fida viidiyoo itti aanutti. Viidiyoo kana dammoo view guddaa akka argatu godha. Galatooma.